Araara keetii nan ba'ee gala. Araara keetii nan oolee bula. Araara keetii nan ba'ee gala. Araara keen. Araara keetii nan oolee bula. Araara keetiin hin ba'ee gala. Araara keetii nan ba'ee gala. Araara keetii nan oolee bula. Irruma deebi'aa araara keen jedha. Araara keetii nan ba'ee gala. Araara keetii nan oolee bula. Madaa'uun kee. Madaa'uun kee madaa koo naa fayyise. Argamuun kee. Argamuun kee lubbuu natti deebise. Madaa'uun kee. Madaa'uun kee madaa koo naa fayyise. Argamuun kee. Argamuun kee foolii koo na urgeesse. Araara keetii nan ba'ee gala. Araara keetii nan ba'ee gala. Araara keetii nani. Araara keetii nan oolee bula. Hafuuraaf dhugaadhaan araara keetiin. Araara keetii nan ba'ee gala. Araara keetiin. Araara kee. Madaa'uun kee madaa koo naa fayyise. Madaa'uun kee madaa koo naa fayyise. Argamuun kee. Argamuun kee foolii koo na urgeesse. Madaa'uun kee jedha. Madaa'uun kee madaa koo na fayyise. Argamuun kee. Argamuun kee lubbuu natti deebise. Haleluuyaa, haleluuyaa, haleluuyaa. Ameen, ameen, ameen. Ameen, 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 ameen. Ora la bahadi la bahadi nama kraba gada la bora la baya la bara la badia la babas. Siin malee maalan qabaa dagalfannaa. Maqaa keetu naaf ta'e. Maqaa keetu naaf ta'e iddoo aara galfannaa. Si malee, si malee. Si malee maalan qabaa dagalfannaa. Maqaa keetu naaf ta'e iddoo aara galfannaa. Maqaa keetu naaf ta'e iddoo aara galfannaa. Harki kee haala laalee nan nuffine. Harki kee haala laalee nan nuffine. Golboo araara kee ati narraan fuune. Golboo araara kee ati narraan fuune. Harki kee haala laalee nan nuffine. Harki kee haala laalee nan nuffine. Golboo araara kee ati narraan fuune. Golboo araara kee ati narraan fuune. Mee si malee maalan qaba dagalfannaa jedha sagaleedhaan. Si malee maalan qaba dagalfannaa. Maqaa keetu naaf ta'e iddoo aara galfannaa. Maqaa keetu naaf ta'e iddoo aara galfannaa. Si malee jedhame sagaleedhaan. Si malee maalan qaba dagalfannaa. Maqaa keetu naaf ta'e iddoo aara galfannaa. Maqaa keetu naaf ta'e iddoo aara galfannaa. Harki kee haala laalee nan nuffine. Harki kee haala laalee nan nuffine. Golboo araara kee ati narraan fuune. Golboo araara kee ati narraan fuune. Memma harkuma keessan ol bal'ifadhaa gooftaatti. Haleluuyaa, haleluuyaa, haleluuyaa. Gargaaraa koo tabbaa firraan gadee. Gargaaraa koo moggaa lafaatti na fidde. Gargaaraa koo isan gaafa gungumaa deemu. Gargaaraa koo kan keeti jaalalli na dhibu. Gargaaraa koo tabbaaf irraan gadee. Gargaaraa koo moggaa lafaatii na fidde. Gargaaraa koo isaan gaafani humna dhabu. Gargaaraa koo kan keeti jaalalli na dhibu. Harka keessa mirgaa ol fuudhaati. Gargaaraa koo tabbaaf irraan gadee. Gargaaraa koo moggaa lafaatii na fidde. Gargaaraa koo jedha. Gargaaraa koo isaan gaafani humna dhabu. Gargaaraa koo kan keeti jaalalli na dhibu. Harka keessa bal'ifadhaati. Naaf taata, naaf taata, naaf taata, naaf taata jedha. Naaf taatati, naaf taata, naaf taata. Irruma deebi'aatii jedhame na wajjin naaf taata jedha. Naaf taata, naaf taata, naaf taata. Irruma deebi'aatii naaf taata. Naaf taata, naaf naa taata, naaf taata. Gargaaraa koo tabbaaf irraan gadee. Gargaaraa koo moggaa lafaatii na fidde. Gargaaraa koo isaan gaafani humna dhabu. Gargaaraa koo kan keeti jaalalli na dhibu. Gargaaraa koo, gargaaraa koo tabbaaf irraan gadee. Gargaaraa koo moggaa lafaatii na fidde. Gargaaraa koo, gargaaraa koo isaan gaafani humna dhabu. Gargaaraa koo kan keetu jaalalli na dhibu. Harka keessan bal'ifadhaati. Naaf taata, naaf taata, naaf taata. Naaf taata, naaf naa taata, naaf taata. Irruma deebi'aatii naaf taata jedha. Naaf taata, naaf taata, naaf taata. Irruma deebi'aatii naaf taata, naaf naa taata, naaf taata. Mee harka keessa walitti reebaa galateeffadhaa Waaqa kana. Haleluuyaa, haleluuyaa. Isa nuuf ta'e Yesuus. Haleluuyaa, haleluuyaa, haleluuyaa. Ormi naaf si gidduu seenee gargar nun qoodu. Michummaa kan keen goola bu'anii funaanee oduu. Lookoo jaalalaan ofii keetti na hidhattetta. Akeeka koo hambistee kan keeti inna mo'attetta. Ormi naaf si gidduu seenee gargar nun qoodu. Michummaa kan keen goola bu'anii funaanee oduu. Lookoo jaalalaatiin, lookoo jaalalaan ofii keetti na hidhattetta. Akeeka koo hambistee kan keeti inna mo'attetta. Ormi naaf si gidduu seenee gargar nun qoodu. Michummaa kan keen goola bu'anii funaanee oduu. Lookoo jaalalaan ofii keetti na hidhattetta. Akeeka koo hambistee kan keeti inna mo'attetta. Isa dhuma akkas jedhame. Gargaaraa koo tabbaaf irraan gadee. Gargaaraa koo moggaa lafaatii na fidde. Gargaaraa koo isa gaafani humna dhabu. Gargaaraa koo kan keetu jaalalli na dhibu. Gargaaraa koo, gargaaraa koo tabbaaf irraan gadee. Gargaaraa koo moggaa lafaatii na fidde. Ameen, ameen. Gargaaraa koo isa gaafani humna dhabu. Gargaaraa koo kan keetu jaalalli na dhibu. Isa dhuma harka keessan bal'ifadha akkas jedha. Naaf taata, naaf taata, naaf taata. Naaf taata, naaf naa taata, naaf taata. Irruma deebi'aati. Naaf taata, naaf taata, naaf taata. Waaqayyo isin eebbisu, ulfaadha. Dubbii Waaqayyoo gabaabaadhumatti waan xinnoo tokko dubbadhee Waaqayyoon hin kadhanna. Macaafa Isaayyaas raajichaa boqonnaa 45 tokkoof lamarra kan jiru akkana jedha. Qiroos saba lafarraa harka isaa jala akka galchuuf, mootonnis mi'a waraanaa akka hiikkachiiftuuf harka isaa mirgaa qabee isa nan gargaara. Balbaloonni biyya garaa garaatti geessan isaaf hin banamu. Ameen. Karaawwan mandarootatti geessanis isatti hin cufamanii jedha. Qiirosiin immoo ani si dura adeeme isa ol ka'e hunduma gad nan deebisa. Balbaloota sibiila boorrajjii irraa hojjetaman nan caccabsa, danqaraa sibiilaas nan hurreessa. Ani qabeenya iddoo dhokataa keessa jiru siif nan kenna, badhaadhummaa iddoo dhokataatti walitti qabames harka kee keessa nan buusa, yommus ati ani Gooftaa akkan ta'e, maqaa kootiinis kanan si waame Waaqayyo isa kan Israa'el ta'uu koo kanaan in beekta. Ameen. Tokko hamma sadiitti nan dubbisee Waaqayyoon hin kadhanna, gabaabsee nan kadhadha. Waaqayyoon nutti haa dubbatu, laphee keenyatti haa dubbatu Waaqayyoo. Waaqayyo galgala kanaa sababeeffatee, sababii soomaaf sagada kanaan qabatee, Waaqayyo galgala kana jireenya keenya irratti waan tokko akka inni hojjetu nan amana. Waaqayyo nurratti waan akka inni waan haaraa akka inni nurratti biqilchu nan amana. Nan amana, Yesuus waan haaraa akka inni nurratti hojjetu nan amana. Haaleluyyaa. Galanni siif haa ta'u. Kabajami siif haa ta'u. Kabaji kabaji olaanaan siif haa ta'u. Galanni siif haa ta'u. Ati dabarsitee nu fidde. Ati nu wajjiniin taate. Ati Waaqayyo nagaa keenya. Otoo ati nu wajjiniin taane ta'ee, yaa Waaqayyo, hin dabarru ture. Biyya keessa jirru hundumaatti, bakkee keessa jirru hundumaatti, kallattii jirru hundumaatti ayyaanni kee, faraarri kee nu gargaare. Nagaan kee nuu ta'e. Situ nu wajjiniin ta'e. Ati Waaqayyo nagaa keenyadha. Ati Waaqayyo kattaa keenyadha. Ati Waaqayyo ulfina keenyadha. Situ keenya nu gargaare, yaa Waaqayyo. Situ harka keenya nu qabe. Situ nu gargeesse, yaa Waaqayyo. Malee boollatu dhibe miti kattaa, yaa Waaqayyo. Malee kiyyootu dhibe miti. Wanti darbatamu baay'eedha. Halkan kan darbatamu baay'eedha. Jireenya keenya irratti kan darbatamu baay'eedha. Guyyaa kan nuti darbatamu baay'eedha. Xiyya saafaa keessa darbatamu nu oolchite. Harki kee haa galateeffamu. Gooftaa, galanni siif haa ta'u. Wanta halkan keessa deema waan hundumaa, Gooftaati, nu oolchiteetta. Yaa Waaqayyo, galanni siif haa ta'u. Kabajami ati. Kabajami ati. Kabajami ati. Waldaa kana irratti kabajami ati. Mana kana irratti kabajami ati. Ulfinni kee, ulfinni Waaqayyo lafa kana irratti haan ife haa ta'u. Ulfinni Waaqayyo lafa kana haa qabatu. Ulfinni Waaqayyo lafa kanarraa haa calaqqisu. Duumessi kee lafa kana haa qabatu. Gaafa Solomoon mana ijaaree xumuree, mana qulqullummaa, mana Waaqayyoo ijaaree gaafa xumure, duumessa Waaqayyootiif akkatti aarsaa dhiyeessu dhabeedha sagalee Waaqayyoo. Duumessi kee lafa kana haa qabatu. Duumessi Waaqayyoo iddoo kana haa qabatu. Hamajaajiin haa dhaamu. Bineensichi haa rukutamu. Inni nu gaadu haa rukutamu. Ergamaan kee gidduu keenyaa deddeebi'u. Ergamaan kee gidduu kana deddeebi'ee nu naa barsiisu. Ergamaan kee bakka jiranitti obboloota keenyaa wajjin haa ta'u. Bakka fagoo jiran, warra fagoo jiran, warra bakkee jiranis taanaan, warra biyya keessa jiranis, yaa Waaqayyo, harki kee wajjin haa ta'u. Ergamaan kee wajjin haa ta'u. Ergamaan kee inni qilleensa irra gad dhufu wajjin haa ta'u. Diinni keenya lafa haa dha'u. Inni isin gaadu lafa haa dha'u. Bineensichi kan gombifame haa ta'u. Tulluu jalaa inni darbatamu kan gombifame haa ta'u. Qilleensa irraa lafa jala kan rukutame haa ta'u. Akeekni isaa kan diigame haa ta'u. Humna maqaa Yesuus nutti dubbadhu. Laphee keenya bane maqaa gooftaa keenya Yesuusin ameen. Qiiroos namni jedhamu ormadha. Israa'elaawi miti yookaan immoo qomoon isaa Israa'el miti ormadha. Biyya Baabiloon keessaa kan jiraatu nama mootii ta'edha. Yeroo tokko Waaqayyo akkas jedheetu dubbate. Qiiroosiin maal jedha Waaqayyo? Ani harka kee mirgaa si qabee si dura nan adeema. Yerusaalem ishee diigamte situ ijaara, situ waa deebisee dhaaba, situ dhagaa ishee kaa'a, situ immoo ijaaree xumura, situ kana hundumaa hojjeta kan jedheetu Waaqayyo itti dubbata. Jedheetu Waaqayyo itti dubbata. Waaqayyo Qiiroosiin yommuu waame, yommuu moosise, Waaqayyotu isa moosise. Sababii qabaaf isa moosise Qiiroosiin. Waaqayyo hojii isaa ittiin hojjechuudhaaf jedhee warra ormaa keessaa kaaseetu Waaqayyo Qiiroosiin moosisuudhaaf gaafa ka'u, gaafa Waaqayyo isa moosisu akkasittiin jedhe. Qiiroos, saba koo saba lafarraa harka kee keessa nan galchaa, harka kee keessa nan galfachiisa jedheen Waaqayyo. Harka kee keessa nan galchaa jedhe. Sabni lafarraa harka kee keessa galuu jedheen. Saba lafarraa harka keetti nan kennaa jedheen. Ameen. Maqaan Waaqayyoo kan galateeffame haa ta'u. Saba lafarraa harka isaa jala nan galchaafi. Moototas mi'a waraanaa akka inni hiikkachiisu nan godha jedhe. Ameen. Maqaan Waaqayyoo kan galateeffame haa ta'u. Mootummaan samiirraa yoo namaa laatame malee. Ogummaan waaqarraa yoo namaa kenname malee. Bulchuun waaqarraa yoo namaa kenname malee namni bulchuu hin danda'u. Ogummaa waaqarraatiin geggeessita jedhe. Isa sitti dubbadhu hojjetta jedhe. Mi'a waraanaa hiikkachiifta jedhe. Mootota warra lafarra jiran mi'a waraanaa isaanii hiikkachiifta jedhe. Mootota lafarraa harka kee jala nan galchaa jedheen Waaqayyo. Sana duwwaas miti Waaqayyo waan inni itti dubbate. Harka isaa mirgaa qabee isa nan geggeessa. Balbaloonni biyya garaa garaatti geessanis isaaf banamu. Ameen. Abeet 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 abeet. Balbaloonni gara biyya garaa garaatti geessan asiin adeemu taanaan. Achiin deema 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 taanaan. Balbaloonni gara biyya garaa garaatti geessan isaaf banamoodha jechuudha. Haaleluyyaa. Yoo Waaqayyo si dura bu'e namni si dura dhaabbatu hin jiru. Haaleluyyaa. Mee karaarra gaafa deemtan fittashaan achitti jira. Fittashaan achitti asii kaanee gaafa Finfinnee dhannu fittashaan iddoo meeqatti jira? Iddoo meeqa meeqatti jira? Hin fattashamta. Karaa deemtutti hin fattashamta. Waaqayyo garuu isa kanaan akkasitti hin jedhe. Hin banamu jedhe. Kelloonni kee hin banamu jedheen. Kellaan sitti bana garaa garaa biyya garaa garaa garatti deemtu hundumatti namni dhaabbatee ati eenyudha isin jedhu hin jiru jechuudha. Namni si dura dhaabbatu hin jiru. Sababiin isaa dibameera. Nama Waaqayyoo dibedha. Qiroos biyya ormaa keessa yookaan immoo saba ormaa keessa kan inni waamameef hojii Waaqayyoo hojjeta. Mi'a waraanaa kan hiikkachiisu Qiiroosidha. Mi'a waraanaa hiikkachiiftadheen. Biyya wal waraanu mi'a isaanii hiikkachiiftadheen. Waraana isaanii irraa hiikkachiiftadheen. Haaleluyyaa. Maqaan Waaqayyoo kan galateeffame haa ta'u. Anaan sagaleen kun yeroo baay'ee na dhiba. Kellaa waan mandarootatti geessan immoo isatti hin cufamanii. Ameen. Sitti hin cufamanii. Ati deemi malee sitti hin cufamanii. Ati maqaa Waaqayyoo qabadhuu deemi malee sitti hin cufamanii. Ilma deemtaati. Shandarra bashoo. Ofiin beekamanii sii ofiin beekanii sii banamu. Si ta'uusaa baranii sii banamu. Ofuma isaaniitiin si beekanii sii banamu. Waaqayyooti isa ergeem nama kana. Nama kana Waaqayyotu erge, kanaaf iyyuu itti hin dubbatinaa, jalaa goraa jedhuun. Haaleluyyaa. Ati deemuu duwwaa dhaabbee gooftaa wajjin deemta, ati qofaa kee deemta miti. Atoo nama Waaqayyoodha, Waaqayyo wajjin deemaa jirta. Kanaaf Waaqayyo jalaa bana, bakka jalaa banu hundumti isaanii, ormoonni jalaa goru. Mi'a waraanaa isaanii ni kachiisa waan ta'eef. Humni Waaqayyoo isarra jira waan ta'eef. Waamicha Waaqayyoo qaba waan ta'eef. Waaqayyotu isa waame waan ta'eef. Qiiroosin immoo ani si dura nan adeeman. Haaleluyyaa. Waaqayyo si duraa adeema. Gooftaan koo isin duraa haa deemu. Si duraa haa deemu Waaqayyo. Warri nu dhaggeeffattan, Waaqayyo isin duraa haa deemu. Ati Waaqayyoon qabadhu malee Waaqayyo si dura deema abbe. Ati Waaqayyoon qabadhu deemi. Wajjin deemeti Waaqayyoon. Harka koo na qabedhin, harka koo na hin gadhiisin jedhin. Haaleluyyaa. Ergan si waame si biraan deebi'uudha Waaqayyo. Haaleluyyaa. Atumti duukaa ta'i malee Waaqayyo si biraa hin deebi'u. Si biraa hin hafu Waaqayyo. Harka isaa mirgaa qabee nan deemsisa jedhe Waaqayyo. Haaleluyyaa. Ani isa dura nan adeema. Isa ol ka'e immoo hundumaa immoo gadan deebisa. Isa ol ka'e hundumaa gadan deebisa. Yoo Waaqayyo sitti kenne maal? Eenyutu si gaafata? Waaqayyo erga inni nu wajjin ta'e waaltu nu komata? Eenyutu nu himata? jedhe Phaawulos. እግዚአብሔር ከኛ ጋር ከሆነ ማን ይከሰናል? ማን ይቃወመናል? እግዚአብሔር ከኛ ጋር ነው። Biyya Tasalonqee keessatti mormii baay'eetu isarratti ka'e waan ta'eef. Biyya Filiphisius keessatti mormii baay'eetu isarratti ka'e waan ta'eef. Hadheessaniiru waan ta'eef. እግዚአብሔር ከእሱ ጋር ነው። Waaqayyo isaa wajjiniin jira. Phaawulosin dubartiin tokko hafuura hooda dubbachiisutu isheerra jiradha. Hojii Ergamootaa boqonnaa 16rra jira. Hafuurri hooda ishee dubbachiisu kun maal jedha? Waa'ee Phaawulos fa'aa dhugaa baati. Namoota Waaqayyooti isaan kun. Gizee hojii Waaqayyoo hojjetu, namoota Waaqayyoo jette, gizee hundumaa gaafa isaan rakkistu maal na agamsiiste jedhee Phaawulos garagaleetu, hafuuricha hafuura sobaa waan ta'eef garagalee በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም አዝሃለሁ፣ ከሷ ውጣ አለን። Ba'i keessaa jedheen. Yeroo sana keessaa ba'e hafuurri hamaan sun. Kisaaraa isaanii waan ta'eef namoonni warri ishee hojjechiifatan immoo kisaaraatti isaanitti gale waan ta'eef, har'aa jalqabee qat waan jedheef hojiin isaanii. Haaleluyya. Har'aa jalqabee inni waldaa kanarratti hojjetu qaxxa jedhe. Haaleluyya. Waaqayyo isa waldaa kanarratti hojjetu Waaqayyo qat godhee irraa kutaa. Na boossan kooraa dara la boossando. Hin deeme abbe ergamaan sun. Hin deeme ergamaan. Tasalonqee keessa deeme. Filiphisius keessa deeme. Hin darbe. Hojii isaa hojjete haa dheeffamu iyyuu malee. Waaqayyo inni si waame si wajjin haa ta'u malee, Waaqayyo inni si waame waamichi isaa dhugaadha waan ta'eef, Waaqayyo inni si waame waamicha dhugaa si waame waan ta'eef, waamicha namaa miti waan ta'eef, waamicha namoota obbolootaa miti waan ta'eef, waamicha fira kee si waame miti waan ta'eef, Waaqayyotu waamicha si waame waan ta'eef. Haaleluyyaa. An harka isaa mirgaa qabee isa dura nan adeema. Ameen. Isa gaara ta'e gadin qabaa jedhe Waaqayyo. Ameen. Ani garbicha koo Qiiros dura deemee isa gaara ta'e gadin qaba. Gaara isa ta'e isa duratti dhaabatee jabaatu እንደ ናስ የሆነ፣ ሃሌሉያ፣ የናስ መወርወሪያ ሰብራለሁ፣ ቀርጣለሁ jedhe. Boorrijji sibiila boorrajjii isa namni cabsuu hin dandeenye, namni meeqa fuudhuu hin dandeenye, ani nan caccabsa nan hurreessa si duraa jedheen. Warra jabaatan nan nur caccabsa jedheen. Sin danda'an jedheen. Maqaan Waaqayyo ola aanu. Maqaan gooftaa kooti ola aanu. Isa ol ka'e hundumaa gad nan deebisa. Balbaloonni sibiila boorrajjii irraa hojjetamani nan caccabsa, danqaraa sibiilaas nan hurreessa jedhe Waaqayyo. Ameen. Inni si waame Waaqayyodha. Amma namoonni yeroo baay'ee Waaqayyo kana akka shakkuutti taa'u yeroo tokko tokko. Akka shakkuutti. Humna guutuu isa qabu Waaqayyo ta'uu isaan beekan. Humna guutuu isa qabu. Mi'a waraanaa hiikkachiisuu danda'u. Loltoota irraa mi'a waraanaa hiikkachiisuu isa danda'u. Balbaloota sibiila boorrajjii irraa hojjetan isa hurreessuu caccabsuu danda'u. Isa namni eenyuyyuu danda'ee cabsuu hin dandeenye, kaasuu hin dandeenye Waaqayyo si duraa kaasa. Ameen. Tokko si duran deema dhe. Lama balbala sibiila boorrajjii irraa isa hojjetame nan hurreessa nan caccabsa dhe. Danqaraa sibiilaa si duraa nan kaasa dhe. Sadaffaan immoo isa gaara ta'e gadi hin qaba jedhe Waaqayyo. Gaara isa ta'e gadi hin qaba. Gaara. Gaara isa ta'e gadi hin qaba jedhe Waaqayyo. Gaara. Taraara. Zerubaabeelin akkas jedhe Waaqayyo. Zerkaariyaas keessatti. Ati yaa tul ati yaa gaara nana. Ati yaa gaara nana, fuula garbicha koo Zerubaabel duratti dirree wal qixxee taata. Irratti siif haa dubbatu Waaqayyo. Ameen. Waaqayyo irratti isiniif haa dubbatu. Ati yaa gaara nana, fuula nama koo duraa dirree wal qixxee taata. Ameen. Erga diinatti dubbate booddee. Akkasitti hin jedhu. በመንፈስ hafuura kootiin danda'ama jedheen. Yaa Zerubaabel jedhe. Humna keetiin gaara kana sochoosuu hin dandeessu jedheen. Ijoollee humna keessanii waan isinitti cime tokko hin dhiibinaa hin dhaqinaa. Maqaa isaa irratti waamaa. Maqaa isaa gaafa irratti waamtani gaarri gadi jedha hin diigama. Haleluuyaa. Inni gaara diigu Waaqayyo si dura jira maaltu si rakkise ree? Maaltu na dhiphise ree naan? Maafan itti dadhaban maafan itti rakkadhaan? Inni gaara diigu hoo jira. Haleluuyaa. Inni mo'aa waraanaa hiikkachiisu hoo dura koo jira. Inni si danqaraa sibiila boorrijjii irraa hojjetame caccabsu hoo dura koo jira. Danqaraa sibiilaan nurreessoo dura koo jira. Maaltu na rakkise naan? Maaltu na rakkise naan? Isatti amanachuu duwwaadhaan. Isatti siquudhaan. Inni Qiirosii waame si waama. Har'a si wajjin ta'a. Waaqayyo harki isaa nu duukaa haa ta'u malee. Waaqayyo si wajjin haa ta'u malee. Ati hundumaa hin dandeessa. Lafa jirtu taasisee. Lafuma teessan teessanii. Gola namaas teessanii, mana namaas teessanii, biyya hambaas teessanii, biyya keenya keessas teessanii warri nu dhaggeeffattan Waaqayyo danqaraa isa ta'ee isa sitti jabaatee isa fuula kee duraa si socho'uu didee isatti dhiibdee dadhabdee Waaqayyo danqaraa sana nan kaasaa jedha. Nan kaasa jedhe Waaqayyo. Sibiila boorrajjii irra isa hojjetame isa eenyuyyuu kaasuu hin dandeenye. Isa eenyuyyuu cabsuu hin dandeenye. Nan caccabsa jedhe Waaqayyo. Isa namatti ulfaate isa namatti ulfaatetti dubbata Waaqayyo. Sibiila boorrajjii eenyuyyuu cabsuu hin danda'u. Danqaraa sibiila diimaa eenyuyyuu cabsuu hin danda'u. Baay'ee kabbaadiidha waan ta'eef. Waaqayyo kanaaf dubbata. Eenyutu tulluu diiguu danda'a? Aychaalim. Hin danda'amu tulluu diiguun. Tulluu isa sitti ta'e garuu Waaqayyo hin diigaa. Ameen. Gaara isa ta'e gadi qabee irra sii deema Waaqayyo. Irra sii deema gaafa inni dhufe Ati immoo moo'ichaan Waaqayyoon galateeffatta. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Gooftaa koof kan galateeffame haa ta'u. Iyesuus kan galateeffame haa ta'u. Ani qabeenya iddoo dhokataa keessa jiru siif nan kenna. Badhaadhummaa iddoo dhokataatti walitti qabames harka kee keessa nan buusa. Yommus ati ani Waaqayyo akkan ta'e, maqaa keetiinis kanan si waame Waaqayyo isa kan Israa'el ta'uu koo kanaan in beektaa. Ameen. Inni waame koo Waaqa Israa'elidha. Qiiros orma ta'ee haa wallaalu iyyuu malee. Qiiros nama biyya Meedoonii Faares keessatti dhalate iyyuu haa ta'u malee. Qiiros nama biyya Baabiloon haa ta'u iyyuu malee. Mootota Baabiloon keessaa Qiiros haa ta'u iyyuu malee. Qiiros iyyaafatee dhufe Iyerusaalemin in ijaara jedhe. Mana Yerusaalem ishee diigamte kan ijaaru Qiirosidha jedhe Waaqayyo. Isumatu raawwataa, isumatu xumura. Isumatu mi'a waraanaa mi'ootota irraa hiikkachiisa. Isumatu dura deema, isumatu harka isaa mirgaa qabee kanan deemu anumadha jedhe Waaqayyo. Anumatu isa waame. Nama ormaa keessaa kan akka kanaa nama kanaa waamame ani hin agarre. Baay'ee na dhibana. Baay'ee በጣም ይከብዳል. Namni ormi akka kanatti waamamne. Waamichi isaa akka kana miti. Baay'ee cimaadha. Waamichi Qiiroosiif kenname godhame baay'ee baay'ee cimaadha. Kanaaf Waaqayyo inni nu wajjin hin jiru haa galateeffamu. Dibanni isaa nurra waan jiruuf Waaqayyo nu wajjiniin ta'a. Ameen. Daawitiin Waaqayyo yeroo tokko akkas jedhee dhugaa ba'eef. Faarsaa 89 gubbaarratti, Ani garbicha koo Daawitiin argadhee dibata qullaa'aa isan dibee jedheen Waaqayyo. Faarsaa 89 irratti, ani garbicha koo, lakkoofsa 20 irratti, ani Daawit garbicha koo argadhee dibata koo isa qulqullaa'aadhaan isa dibeera, harki koo cimsee isa wajjin jira, irreen koo immoo isa in jabeessa, diinni isa gabbarsiisuu hin danda'u. Namni jallaanis gad isa hin qabu. Warra isa cunqursan fuula isaa duraatti nan caccabsa, warra isa jibbanis lafaa nan dha'a. Ameen. Waaqayyo erga inni nu wajjin ta'e eenyutu nuun mormaa? Dibata isaa sirra jira. Dibanni isaa immoo harka kee qabee si geggeessa. Harki isaa mirgaa qabee si geggeessa. Harka mirgaa jechuun harka moo'ichaa jechuudha. ቀኝ እጁ የማሸነፍ እጅ ማለት ነው። Harka moo'ichaa jechuudha. Mo'umsa agarsiisa. 10,000 mirga kooti kufani yeroo jedhu ማሸነፍ ነው። Moo'ichi kan Waaqayyoo ta'uusaa agarsiisa. 10,000 mirga isaatti, 1,000 bukkee isaatti yoo kufan iyyuu isaan kana hundumaa ija keetu dhaabate ilaala malee sirra hin ga'u jedheen. Haaleluyyaa. Gatiin jallootaaf baafamu dhaabattee ilaalta jedheen. Gadi ati garuu hin argitu jedheen. Kanaaf Daawitiin garbicha koo argadheeraan dibata qullaa'aan isa dibe jedheen. Harki koo cimsee isa wajjin jira jedheen. Irreen koo immoo isa hin jabeessa jedheen. Irreen koo immoo isa jabeessa jedheen. Kanaaf jabaatee Gooliyaadiin lafaan dha'e. Kanaaf jabaatee Filisxeemota rukute. Kanaaf jabaatee Saa'ol eeboo Saa'ol jalaa ba'e. Haaleluyyaa. Sandoora bashee baradabo. Boqonnaa 24 irratti mee tokkoffaa Saamu'eel gaafa itti ilaaltan harka kee keessa Waaqayyo sii buuseeraati. Amma yeroo kana maalee dareedhaan hin jaarsoliin Daawitiin no jedheen. Waaqayyo sanni dibee moosisee ani harka koo irratti fudhachuu hin danda'u jedheen. Waaqayyo harka isaa keessa buuseera. Ameen. Waaqayyo galgala kana harka keessan keessaa buusu. Isa isin irratti ol ka'e Waaqayyo galgala kana harka keessan keessaa buusu. Waaqayyo harka keessan keessaa buusu. Halagaan isa gabbarsiisuu hin danda'u jedheen. Diinota isaa warra isa jibban lafaanan dha'a jedheen. Haalelluuyaa. Lafaan dha'ee lafa itti agarsiise. Rukutee itti agarsiise. Kanaaf Waaqayyoon galateeffanna. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyoon kadhanna. Waaqayyo isa dhageenya nuuf haa eebbisu. Gooftaan nuuf haa eebbisu. Waaqayyo nu wajjiniin jira. Guddaa baay'isnee galateeffanna. Biyya garaa garaa teessanii kan nu ilaaltan, dhaggeeffachaa kan jirtan, wanti waldaa keenya keessatti ta'aa jiru, wanta biyya keenya, dhaloota keenya baraaruu, kadhata soomaaf sagada guyyaa 10f turu qabanne har'a guyyaa tokkoffaarra jirra, ganamaa kaanee kadhannaarra jirra jechuudha. Waaqayyo gidduu keenyatti ulfinaan mul'achaa tureera. Amma immoo biyya keenyaaf, dhalootaaf, waldaa keenyaaf hin kadhanna. Waaqayyoon kadhachuun furmaata waan hundumaati. Waaqayyoon kadhachuun milkaa'ina dhala. Waaqayyoon kadhachuun mo'icha waan hundumaati. Warri Waaqayyoon kadhatan, warri Waaqayyoon barbaaddatan mo'icha argatu. Mana mana keessan teessanii karaa garaa garaatiin biyya hambaallee kan jirtan, biyyoota garaa garaa keessa kan jirtan, ardii kamirrayyuu yoo jiraattan, ergaan lafa kana kadhannaan nuti isiniif kadhannu akka isin qaqqabu yoo amantan, Waaqayyo gooftaan maccaa ija araara isaatii isa haalli kamuu isa nurraa hin deebifne, isa oo'a qabeessa ta'e sana nutti agarsiisa galgala kana. Qalbii keenya Waaqayyotti kennine nuti namoota waldaa kiristiyaanaa biyya keenya bakka buuneeti kan kadhannu. Karaa hundumaayyuu harcaatii, lolli, rakkinni baay'een tureera. Dhaloonni baay'een nu jalaa harca'eera. Wallaansoo baay'een waggoota moofaa darban baay'ee keessa turaniiru. Amma garuu waan dudduuba keenyaa sanaa deebinee galagallee arguu hin barbaannu. Egeree keenyaaf furmaata isa ta'u araara Waaqayyoon kadhachaa, kan midhaanii fi bishaan baqannee fuula Waaqayyoo barbaaddachaa jirruuf Waaqayyo gooftaan maccaa fala ta'a jenneeti. Kanaaf namoonni as iddoo kana jirru jilbeenfanneetu Waaqayyoon kadhanna. Iddoo jirtan hundumaatti namoonni nu hordofaa jirtan Waaqayyoon kadhattanii akka dhageessifachuu dandeessanitti haala mijeeffadhaatii nu duukaa Waaqayyoon kadhadha. Gaaf tokko Aggaarri sana arguun arge jette. Namni haala dhiphisaa keessatti akka argamu barbaadu, Waaqayyo akka isa argu barbaadu, qalbii isaa yaada isaa Waaqayyotti kennateetu abdiidhaan Waaqayyoon akka eeggatu, garaa isaa yaada isaa jireenya isaa akka waan Waaqayyo isa hin yaadanneetti, akka waan Waaqayyo lafaa isa hin kaafnetti, eenyuyyuu akka hin ilaalle, eenyuyyuu akka akka kanatti isa hin hubanne, Waaqayyo in arga qalbii jedhuun akka kadhattan dhugaadha. Kan akka Waaqayyo miidhama namaa namaa argu hin jiru. Kan akka Waaqayyoo gaaffii deebisu hin jiru. Kan akka Waaqayyoo hibboo hiiku hin jiru. Kan akka Waaqayyoo warra garaan isaanii cabe barbaadu hin jiru. Kan akka Waaqayyoo warra kufan lafaa kaasu hin jiru. Kan akka Waaqayyoo abdii jigaa kaasee haaressu hin jiru. Kanaaf mee jireenya keenya Waaqayyotti kennine qalbii keenya hundumaatiin fuula Waaqayyoo hin barbaaddanna. Kan akka Waaqayyoo hin jiru waan ta'eef, araara biyya keenyatti akka Waaqayyo agarsiisu, waan kaleessaa humni keenya nun finne, dandeettiin keenya nun finne, beekumi isaa garuu qilleensa nu keessa hulluuquu hin dandeenye keessa nu baase, balbaloota abdii keenya diigan, balbaloota jireenya keenya dadhabsiisan baay'ee keessa nu hulluuqsee asiin nu ga'eera. Erga as geenye immoo egeree keenyaaf humni haaraan akeeka Waaqayyoo biraan nu ga'u waan nu barbaachisuuf, dadhabbii keenya isa kaleessaa, qaawwa keenya isa kaleessaa, karaa hundumaatiin isa gaddisiisne araara Waaqayyoon gaafachaa, dhaloota amma keessa jirru kanatti Waaqayyo akka araaramu, biyya keenyatti akka araaramu, waldaa keenyatti akka araaramu, geggeessitoota waldaa kiristaanaatti, tajaajiltootatti akka araaramu, geggeessitoota biyya keenyaatti akka Waaqayyo araaramu, lafa keenyatti akka Waaqayyo araaramu amantiidhaan Waaqayyoon kadhannaa. Ameen, ameen, ameen. Araarri isaa baay'eedha jedha Macaafni Qulqulluun. Araarri isaa baay'eedha. Dheekkamsatti suuta kan jedhu akka ta'e dubbii isaa keessatti barraa'ee jira. Araaraan dhaloota keenya, lafa keenya dhiigaan makame, qilleensa keenya haalli borce kana Waaqayyo araaraan akka qulqulleessu. In ga'a. Balballi nuti itti kaleessa dheengadda dhaabannee darbuu dadhabnee boca fixanne. Qilleensi nuti kaleessa dheengadda keessatti bifti keenya bade deebi'ee mataa maree akka nun eegne. Ija araaraa kee gara biyya keenyaatti, gara dhaloota keenyaatti deebisi jenna. Hin kadhanna Waaqayyoon, garaa cabaadhaan fuula Waaqayyootti dhiyaanna. Yesus. Yesus, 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 Yesus. Yesus. Duras kan turte suma. Ammas kan jiru si'i. Boris darbee kan jiraatu si qofa. Darbinee yaa Waaqayyo jiraachuudhaaf herregaa si keessaan dhufu yoo sochoone malee, beekuma keenyatti daballee laga nuti ceenu hin jiru. Galgala kana araara kee si kadhanna. Fuula araaraa kee biyya keenya Itoophiyaa, Oromiyaa dabarsee sitti nan kenna. Lafa keenya sittan kenna. Ardiilee biyya lafaa kana keessa jiran hundumaa dabarsee sitti nan kenna. Araarri kee guutuu lafa kanaatti hadiriiru. Araarri kee hadiriiru. Araarri kee hadiriiru. Araarri kee hadiriiru. Yaa Waaqayyo, saba keenyaaf araarami. Dhaloota keenyaaf araarami. Dargaggootatti araarami. Abboota keenyatti araarami. Dargaggoota keenyatti araarami. Biyya keenyatti araarami. Lafa keenyatti araarami. Fuulli kee namarraa achi jennaan qilleensi nagaa fakkaatee keessa dhaabatan nama gana. Lafti itti of amanan hin jiru. Yaa Waaqayyo, araarri kee kan baay'ateef garuu lafti yoo hadhaa ta'e, qilleensi summaa'ee yoo gadhiifame abdii jireenyaa qaba. Galgala kana waan tokko qofan si kadhadha. Araarri kee, yaa Waaqayyo, tokkummaadhaan si kadhachaa jirra. Tokkummaadhaan fuula kee barbaadaa jirra. Tokkummaadhaan biyya keenyaaf kadhachaa jirra. Waldaa keenyaaf kadhachaa jirra. Maqaa Gooftaa Yesuusiin fuula kee araaraa dhaloota keenyatti deebisi. Dhaloota karaarraa bade, dhaloota dhugicharraa bade, dhaloota jireenyarraa bade, dhaloota karaan jireenyaatti cufame. Yaa Waaqayyo, araara keetti agarsiisi. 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 Aduun rakkinaa akka nutti ba'etti sammuutti nun caamin. Maqaa Yesuus Kiristoosiin al takkaa, yaa Waaqayyo, sabni kee aaraa haa galfatu. Al takkaa dhaloonni keenya aaraa galfatu. Al takkaa maanguddoonni haa boqotan. Al takkaa dargaggoonni aaraa haa galfatan. Al takkaa daa'imoonni aaraa haa galfatan. Jireenyi bir'aa malee jiraatamu guyyaan isaa haa gabaabbatu. Araaraan nu mil'adhu. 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 Feesbuukiin kan nu ilaalaa jiran, Yuutuubiin kan nu daawwatan, Tiktookiidhaan, Teelegiraama keenyaan, fuula miidiyaa adda addaan kan nu daawwatan araara keetti agarsiisi. Araara keetti agarsiisi. Uleen abaarsaa dhahichi sun irra taa'een turin. Irra taa'een turin. Itti araarami Waaqayyo. Guutummaa biyya lafaatti araarami. Guutummaa nama keenyaatti araarami. Guutummaa biyya keenyaatti araarami. Kaalabaantuurradiyaa warri araara si biraa argatan dheereffatanii jiraatu. Jireenya irraa hafee jiraatu. Jireenya humna qabu jiraatu. Jireenya milkaa'ina qabu jiraatu. Yaa Waaqayyo biyya keenya ilaali. Lafa keenya ilaali. Dargaggoota keenya ilaali. Karaa maraatiin qilleensa abdii keenya cufe kaasii nurraa. Qilleensa karoora keenya cufe kaasii nurraa. Qilleensa deemsa keenya daangesse kaasii nurraa. Araara kee, araara kee, araara keetiin nu biti. Araara keetiin lafa keenya biti. Araara keen biyya keenya biti. Dubbiin kee akka dubbatu hundinuu yakkaniiru. Ulfinni Waaqayyoo isaanitti hir'ateera jedha. Qulqulluun tokkollee hin jiru. Dadhabbiin keenya ifatti hin beekama. Hanqinoonni keenya ifatti beekamu. Yoo isoppii kennu tuqxe garuu yoo nu dhiqxe garuu hin qulloofna. Galgala kana ija araaraa kee isa dhaloota millate al takkaa fayyisu sana si kadhachaa jirra. Uleen gargaarsaa kee tiki kee abbummaa inni namarraa hin fuudhamne sun golboobee nu haa to'atu. Golboobee nu haa to'atu. Yoos gaarri amma jedhame jiga. Yoos danqaraan ammaa ka'a. Yoos wal'aansoon ammaa mo'ama. Yoos duuti akka malee xobbeetti cituun kun hafa. Wanti hundumtuu yoo sunurraa haqama. Balballi hojii cufame, qilleensi adda addaa cufame, danqamuun kun yoo safa. Yaa Waaqayyo dhaloota keenya irraa golga cubbuu kaasi. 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 Waaqayyo maanguddoonni waldaa keenyaa, tajaajiltoonni waldaa keenyaa waltaanee araara guutummaa biyya keenyaaf kadhachaa irra. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Kantabula semparadia. Rabina jena manturra dina makimpilo diradia. Haleluuyaa. Mil'uu kee ijaa tokkichaatiin addunyaatu bu'aa ba'iinsaa wal qixxaatee of arga. Qilleensati keessatti dhaloota nuffitu hin jiru. Dhaloonni lafatti si barbaaddatetti numa si argata. Yeroo kana waan tokko si kadhanne kanaaf deebii nuu ta'i. Jaraaraa kee gara keenyaa mil'atu. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Akkas araarri kee tolli kee gaafa namaa baay'atu cufaatu banama, hidhaatu cirama, gaaffiitu deebi'a, hibbootu hiikama. Baa kibba kallattii adda addaatiin kaabaan dhihaan warri nu daawwatan marti karaa adda addaan nu dhaggeeffachaa kan jiran maqaa Yesuusin humna araaraa kanaan, humna araara kee kanaan, humna gargaarsa kee kanaan qilleensa keetti of jibban keessaa haa ka'an. Qilleensa keessatti of sodaatanii jiran keessaa haa ka'an. Qilleensa keessatti jireenyi ulfaate keessaa haa ka'an. Galgala kana balbala cufaa baneera. Qilleensa sodaa isaanii irra dabarseera. Waldaa keenya gargaari. Biyya keenya gargaari. Saba keenya gargaari. Hidhaana hiikamu. Hidhaana hiikamu. Dhukkubsachaa kan jiran. Gaaffii garaa garaa jala kan jiran. Maqaa Yesuusin inni moofaan sun irraa hurgufame waan haaraa qabatanii barichatti akka tarkaanfatan, waan haaraa qabatanii achi akka deeman. Amma jalqabee humna isa na dibe Yesuusin amma hidhaa du'aa jala kan jiran, hidhaa seexanaa jala kan jiran, hidhaa dhukkubaa jala kan jiran, karaa adda addaan hidhamanii kan jiran humna maqaa Yesuusin, humna maqaa Yesuusin, humna maqaa Yesuusin hidhaa keessan cireera, hidhaa keessan cireera, hidhaa keessan cireera, cireera, cireera. Amantee kadhachaa jirta yoo ta'e, na duukaa kadhachaa jirtu yoo ta'e, Waaqayyo inni seenaa jijjiiru gola danqa kee lixa, gola sodaa kee lixa, gola muddama kee lixa, gola jeeqama kee lixa, gola hanqina kee lixa. Galgala kana mana kee hin seenama. Ameen. Dabuuse namarra badii nama gas heeboo namarra baja namati raadiyaa. Waraansa garaa garaan dhiphachaa kan jirtan, waraansa adda addaa keessatti kuftanii kan jirtan, yaada garaa garaatiin jeeqamaa kan jirtan, fayyaa isin fayyiseera. Maqaa Yesuusin isin fayyiseera. Maqaa Yesuusin isin fayyiseera. Faarsaa 46: Tulloonni yoo roqoman iyyuu, lafti kun bifa yoo jijjiirratte iyyuu, qilleensi yoo hurgufame iyyuu, galaanni yoo hoomachaa iyyuu, nu hin sodaannu jedhan ilmaan Qooraay. Sodaa hin qabnu nuti Kiristoosiin himanna waan ta'eef, Kiristoosiin maqaa dhaanna waan ta'eef, wanti barbaade wala jijjiiru, qilleensi barbaade wala jijjiiru, nuyi warra golbooba araara Waaqayyoo jala jirrudha. Galgala kana waan tokko qofan kadhadha. Qilleensi biyyatti ka'ee raasu, qilleensi dhaloota jeequ, jijjiiramni haalaa, lafti jijjiiramuunsaa, haalonni jijjiiramuunsaa maqaa Yesuusiin sodaa keessa kee akka hin keenye, raafama keessa kee akka hin keenye, humna kadhata galgala kanaatiin si haaresseera. Si haaresseera. Si haaresseera. Haleluuyaa. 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 Venomanturra jina magassia. Ranama kempaaradia. Sumaan hin jedha, namni si dhukkubaa jiru, namni dhiphachaa jirtu, namni darbuu dadhabdee jeeqamtu, qorumsa hamaa jalatti kuftee namni jirtu, namni waan barri naa darbu miti, waan ammoo addu miti, qilleensi ani keessa dhaabadhu waan injifatamu miti namni jette kuni, abdii kutachaa kan jirtu kuni, jiraachuu irra du'a wayya kan jette kuni, maqaa isa du'a injifateen har'a sirraa daangesseera. Sirraa daangesseera. Sirraa daangesseera. Sirraa daangesseera. Sirraa daangesseera. Sirraa daangesseera. Si moosisseera maqaa Yesuusin. Isa du'a injifate sanaan si moosisseera. Si moosisseera. Si moosisseera. Daangaalee biyyoota Itoophiyaa jiran adda addaa irratti rakkoo ulfaataatu ka'uuf jedha. Rakkoo jabaatu ka'uuf jedha. Daangaa biyyoota Itoophiyaa irra jiran, biyyoota ollaa Itoophiyaa jiran irratti dhiibbaan garaagaraa, wal'aansoon garaagaraa, lubbuun namoota hedduu kan itti hammacaman, qilleensi jabaan tokko ka'uuf akka jiru Waaqayyo natti hima. Har'aa galgala kana Hafuurri Qulqulluun ergaa kana kan inni gara koo fideef, rakkoowwan ollaa biyyoota keenyaa kanaa kan jiran achi as darbanii biyya keenya isa durii caalaa rakkina ulfaataatti fe'uudhaaf wantoota miilla fudhatan kana daangessuuf akka irratti kadhannuuf Waaqayyo kan gara koo fide. Kadhannaadhaan gaarri hin jigne hin jiru. Kadhannaadhaan holqi rakkinaa hin kufne hin jiru. Kadhannaadhaan da'oo hammeenyaa hin diigamne tokkoyyuu hin jiru. Achi as biyyoota ollaarraa kan darbatamu, achi as cabee dhufee biyya keenya, sammuu keenya, jireenya keenya cabsuu kan barbaadu humna kadhataa kanaan daanga'aa godheera. Daanga'aa godheera. Daanga'aa godheera. Daanga'aa godheera. Daanga'aa godheera. Daanga'aa godheera. Kan akka kee hin jiru. Humna mul'ata namaa dheeressiteetu waan gaarii nama daawwachiifta. Wanti kara keetii dhaga'amu fafa hin qabu, hanqina hin qabu. Dhaloonni sitti fiige lafa baqaa hin dhabu. Iddootti rakkoo dheeffatu hin dhabu. Bobaan kee gaaddisa isaaf ta'a, da'oo isaaf ta'a. Faarsaa 27 irratti akka dubbatu, Waaqayyo ifa kooti, inni da'oo jireenya kootiiti jedhee dubbata. Akkuma kana maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin qilleensi biyya garaa garaatti ka'u, wal'aansoon biyya garaa garaatti ka'u, lolli biyya garaa garaatti ka'u raawwatee dhaloota dhugaa dubbii kee kana hordofaa jiran akka hin arganne naannessee naannoo warra si sodaatanii abidda humna hafuura keetii tartareera. Abidda humna hafuura keetii hidheera. Waaqayyo, gaafan akkas jedhu sin ajaja, sin gorsa miti. Yaa Waaqayyo, warra si kadhataniif deebii ga'aa kennuu akka ati dandeessu waan hin amanuufi. Galgala kana humna abdii, sagalee jajjabinaa, dhugaa jireenyaa gidduu keenya keessee fulfaadhu. Lafa keenya waan mil'atteef ulfaadhu. Dhaloota keenya waan yaadatteef ulfaadhu. Kaanee dhaabanneetu sagantaa keenya guyyaa har'aa kanumaan goolamna. Kadhata ergamootaatiin walitti qabna. Yaa Abbaa keenya waaqarra kan jiraattu, maqaan kee haa qulqullaa'u, mootummaan kee haa dhufu, jaalalli kee waaqarratti akka ta'e akkasuma lafarrattis haa ta'u. Kan nu ga'u buddeen keenya irraa nuuf kenni. Yakka keenya nuu dhisi. Nus kan nu yakkaniif akka dhiifnu. Qoramatti nu galchin. Hamaa nu oolchi malee mootummaan kan keetiyoo humnis galannis bara baraan. Ameen. Gooftaan koo sinaa eebbisuu noora. Karaa miidiyaa namoonni nu hordofaa jirtanii hamma guyyaa 10tti labsiin kadhataa labsamee jiru. Fedhaaf jaalala Waaqayyoo yoo ta'e guyyaa borii sa'aatii 12rraa eegalee tamsaasa kallattii akkasumas yuutuubiitti hin fe'ama. Gooftaan koo dhuga baatii gurguddaadhaan akka achi as isin deebisu amanna. Eebbifamaa, baay'ee isin jaallanna.